Ganna darbetti mana hin ijaaran namni tokko tokko homaa osoo hin dalagin barri haaraa dhufe jedhee cinqaba. Kaan immoo jiinii yoo goolabamu yeroo isa darbe shallaguu eegala. Muraasni dhumni torba yoo ga'u yeroon akka ariifataa jiru galaaf, kan arjoome immoo galgala rafuuf yoo jedhu yeroo isaa maaliin akka dabarsaa oole shallaga. Yeroon warqee harkaan gudunfaniidha. Yeroo kee haalan fayyadamuu dhiistee yoo kan qisaasisu ta'e gaabbii dhuma hin qabne keessa galta of abaarta. Kana booddee garuu kun hin ta'u abadan. Garuu akkamitti salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkamitti hordoftoota daawwattoota keenya baga jiraatan jecha ana Sa'eed Bayaan dhaabbata Tiyaans International Kaampaanii irraa raabsaa urjii 7ffaatti irra jechuudha. Leenjiin tun tan har'a isiniif kennu leenjii mata dureen isii amma yeroon meeqa kan jettu hanga dhumaan dhageeffadha. Waan dhageeffate irra waan rabarate irra jalatti nuuf deebistan isin jedha. Salaamu alaikum. Yoo har'a dhamaate boru akka boqottu ni beeta ta'a. Duniyaan boru harka keetitti ni galchita. Yeroon galuu iddoo kaleessaatti abadan siif hin deebitu. Mee gaafiin si gaafadha. Namni milkaa'an ati gara fuulduraan hin taa'etu. Namni cimaan durees abshaalaan sammuu kee keessa jiru sun dhuguma akka kan kee kana yeroo isaa ni qisaasessa. Dhuguma yeroo isaatti ni qoosaa laata. Gonkumaa yeroon abbaa itti fayyadameef warqee kaaniif immoo lakkoobsa taati hubadhu. Aduun al tokko hundaaf qixa baatu dhadhaayyoo baqsitu dhoqqee garuu ni jabeessiti. Ni qo'atta ta'a. Ni dhamaata ta'a. Bilbila keetiin qoosaa ilaalaa oolta. Hiriyoota kee faana teessee haasa'uun si qana'a. Garuu na amani yeroo booda jiruun deebitee sitti qoosti. Abdii si kutachiisti. Maaliif? Sababni isaas ati kabaja isiif hin laanne. Abshaalli yoo ishii kunuunsee itti fayyadamu ati garuu ni salphiste. Akkanumaan yeroo kee gubaa jirta. Yeroo tokko akkana ta'e namichi sareen isaa yeroo hunda hammoo konkolaataa argu faana kaatee eeyyiti. Yeroo hunda roolessa. Kana kan hubate ollaan namicha kanaa guyyaa tokko namicha abbaa saree akkana jedhee gaafate. Ani kan na dinqo silaa kaatee bira ga'ee qabachuu hin danda'u. Maalumaaf sareen kee kun oda akkanuma dhamaa jedheen. Abbaan saree garuu akkana jedhee deebiseef. Ani inni nan dinqo. Ana gaafii kan natti ta'e otoo dhuma konkolaaticha bira ga'ee qabate maaluma itti godha laata jedhe. Jiruu keenya keessatti wanti nu itti dhama'aa jiru, wanti kaannee qabachuuf yaalaa jiru, wanti tokko nu dabalanii beekan. Maal nu dabalan? Feesbuukiin aan irra olee bulu, tiiktookiin fajajee ilaalaa bulu, maal nuuf dabala? Hiriyoonni nuuf haa ta'oolu yoo waan haaraa dalaguuf ka'an lakkii sitti hafu. Lakkii jechuu malee maal nuuf dabalan? Agartee dhoqqeen lafaa tuffatan ija namaatti facaati. Yeroon keenya dhumaa jirti. Wanti haaraa boruus har'as kalaqamaa jira. Dalagaan irra oollee bullu yeroo keenya qisaasessuu qofa malee wanta haaraa nu dabalanii hin beekan. Suuta wanta harka keenya qabannee dhabaa jirra. Wanta dursa kennuufii qabdu beeki. Fiixee jijjiiramaa irra kan si kaa'u dalagaa har'a guyyuu taasufti keessaa tokko yookaan lama isaanii qofaan. Isa tokko osoo hin xumurin kaan qabachuuf hin kaatin. Luka lama qaba jedhanii muka lama hin koran. Galma kee irra ati kan duubatti hafte waan hin carraaqneef miti. Waan carraa kee ta'uuf dhabaatee miti. Itti fayyadama yeroo keetiti. Na'aman iddoon bira ga'uuf feetu akka tasaa yoo hirribaa dammaqtu kan siif dhufu miti. Har'a daandii yoo eegalte qofa dhuma irra geessa. Waan si fayyaduuf qofa dursa kenna. Amantaa keetiif dursa kenna. Milkaa'ina kee kan eegalu yoo uumaa kee dursa buufatte qofaadha. Maatii keetiif dursa kenna. Yoo kuftu kan tisirsan yoo kaatu kan si jabeessan isaanidha. Hojjaa keetiif dursa kenna. Isatu nama si taasisa.
barum sakif dur saken abjun ke kam milka udendaw isa qofada lugan sinjeda wanta baruke tif barech of qofa dur saken yo akas got qualifikeleni bared ofitti bont oto wan kan hindalagin jette hingabitu nimwat nidabart malif yeroke kabajje jichala jirun amma jiracha jirtu jiru oso dute kate hammas irdebte jirachu fe tauqaba jeron dabate sinegu lafa kan irratti jeron qutsu uma si umeti yeroti fayedamtes fayedemu baates inni demun isahin ol guyyan harqo san wa itkes boru kan dabate busuf sidibuta yeron itqostu kun bishan dangala ajruda gon kuma bakatin debistu darbe tanan darbe da yeron warqe da warqe ketin qosin samunke akkan jedata wagga kuma jiradu malabashi aduyo batun herribaka debin ke garu akkan ta uqaba doguma kuma disi dibba hinjiratu garu dibba miti kuma cisuf demta boruni dusata yo sitti kakkabda arrakai tayo hojjat yeron harrakabdu tari kan dumati kanaf humna kabdu hunda ittifayedam kalen darbeera kan boru mo bekt kanaf guyan kabdu harrakofada yo harraf daled boru kan ketati biya tokkot wa hunda dalagjicha hinjuru dukkanis taw halk takkanin ifu garu adubatu argu harra ula karaketi saq ye chanjira kanaf barum sabratayote cemi baradu kan hojjatiyote humna qabdu hunda isaf olj damatinarra borgonfos kawachist atjechuni be rakko heddu debarterta kale wonderbuf abjuna matta andebarterta lolan heddu simudateyr garu debarterta harage sert ehye dugumatti atina macimada kale badi dredeta harra garu kale miti isaya de gabu dabu qabda harra isayo yaddu abju ke baru dege chayirta barume atjru qabda barum samilka ojirta jirenya bareda mati kul fangu temiqabachuf alama jirta erga akkanate garba ga bije damu ke setuf gatte maf yero ke fit romon akkana jede mamak lagni baduf demo maddararama yaado ta dubat sidebisan irra fagachu qabd yo dande se kaadu jala milik kana ta ubanan haradu boru ades itti ansun urjita ifa qabdu dabadebt oftai jirachu egal abjuke ariu jalqab yamus yeron qisaso hinjuru kale demaqun gari ture halen nadarbe yette arramugun garu gowumada namni aduba tulaluf akamitti kallati litati imala adu argu yo fetate kallati ke jijir wanta sin fayenne fitdamain dukuba qoricha hinqabne ada bikiltu higudden gulgala jiru namana maftulcha kan ko jirun jiru jecha agarte namni arada abatte dabarsite boru ujaje sinegu kun ammo yeroke ofi fintane kanif qofwan olchise feda dukubbi nama hamma yomittial rakko kani hamma yomitti fuduf damat fuduf damat ati ofi fiyom jiraachu egalta yom of jijjirta yero duma jira kanke yeroin yom kolfa dera namni kolf nama umarratti kolfu dejedam agarte harab shalataate yero keti fayedamna kurike gamachuf kolfan jiraat dugumatti video kana ra wabarte yirta dugumatti video kana ra wabarte mo ammas qosa dage facha yirta waan gari akkerra argatinan amana waan dubat sitrachi saajiru barte yero ke amma bodde hinqisaasistu waan nufana turtanif galathoma isininjanna